Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Nun hidhinaa, nun hidhinaa. Yoo nu hiitanis nuti kan hidhame amansiifna. Yoo nu gadhiiftanis bakkee irraa sallamsiifna. Yoo nu ajjeeftanis nuti shahiidee taana. Nuti warra islaamummaaf jedhee hin sodaanne hidhamuu, kan da'waaf aarsaa ta'u utumatti miidhamuu, kan lubbuu isaa wareegu amantii isaatiif jedhee abbaan fedhe isa dhowwuuf hin hin danda'u isa hidhee. Nama hiisisuu dhiisi macaafa kee dubbisi. Laaqama baattee hin deebin laali hunda isaa luqqisi. Feetan jihaada baana yoo sinii ta'uu dide. Nuti eenyu nu sodaannu dubbisi numa fide. Macaafas sin ajaja hidhaa nama ajjeesaa billaadhaan itti nam'aa dhala namaa balleessaa. Mucoolee harma hodhaniif dubartii hanga dhiiraa harrootaa fi hoolotas foon isaanii allaattiif hiraa. Tokkoon tokkoon keessanis billaa keessan hidhadhaa. Dhiiga namaa coccobsaa foon isaanii hiradhaa. Firaaf obbolaa keessan hundaa ajjeesaa fixaa. Warra ajjeechaan labsituuf oolaan goota ofiin jettu nuyi wal qixaa. Tafkii waa'eef hin beekne ammuma ammumna ishee utaalti. Nama nama hidheen ajjeesaatti ofii boolla qotaati. Ciminni ilma namaa kanaan hin assaabamu. Wallaalaa fi gowwaadha kanaan kan gowwoomfamu. Qaama hin beekamneen nu sodaachisuun keessan hojii faaraa hojjechuu fi kan sin aangoorra teessan. Roorrisaaf sodaachisaaf nuti hin qabnu iddoo. Roorrisaaf sodaachisaaf nuti iddoo hin qabnu. Hidhaas hidhaadhis du'a ta'uyyuu islaamummaarra hin dabnu. Kan akka Ibnu Teeymiyaa yeroo hedduu hidhaa taa'ee achitti rakkisaniini lubbuunsaa keessaa ba'e. Durumayyuu amantii islaamaatiif hedduutu itti miidhame. Ulamoota baay'eetu mataan irraa murame. Kan akka Zakariyaaf Yahyaa fa'aatu ajjeefame. Sa'iid ilma Jubeerii mataa irraa kutanii Imaamu Shaafi'ii reebicha jabaadhaan miidhaa irraan gahanii utuu hin dandamatin lubbuudhaan darbanii. Sheekhu Xabarii faatu mana hidhaatti du'e. Maal isaan qofaadha? Sheekhul Bukaariitti aadimaatu murtaa'e. Utuu aadimaan jiru addunyaa kanarraa du'aan gargar ba'e. Abu Abdurrahman Ahmad ibn Shu'ayb maqaan isaas Nasaa'ii diinaan takaalamee qabameetu du'e hundumtuu dhaga'i. Kam himeen kam dhiisaa? Kan akka Abu Haniifaa, Sheekhul Islaam faadha, Ibnu Taymiyaa faa. Ibnu Hizaamii fi Nu'ayb ibnu Himaadii hidhamee ajjeefame lafarra harkifame. Mee hundumtutti yaadi. Kan Ibnu Himaadii faa kan Ibnu Himaadii faa hin dhumu himamee hin dhiqamne iyyuuti reefki isaa argamee itti hin sagadamne awwaalan arganne maal himnee maal dhisna waan nuti mudanne. Islaamummaadhaaf jecha goodaa meeqa bu'anii rabbi tokko waan jedhaniif karaa irratti du'anii. Nuuf haaraa miti hidhaan waan fedheyyuu hin sodaannu rabbi tokkicha malee eenyuufuu gad hin jennu. Erga islaamummaa labsuun nurratti ta'e cubbuu hundayyuu sallamsiifnee wareega baasna lubbuu. Haqa namatti himte kaayyoof kaffalte gatii jabaadhu ilma islaamaa qaroo keenya da'ati siluma hidda malee xannachi nuuf hin dhiigu. Kanaaf wanta islaamaa itti duulanii diigu. Warri hamaa nutti yaaddu ganamaa fi galgala nurratti hojjechuuf yaaltu ajjechaa fi falfala nun dandeessu abadan irkoon keenya rabbuma Allaahin tokkichuma Iyyasuusis namuma. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. ወዓለይኩም ሰላም ወረሕመቱላሂ ወበረካቱ። የለኝ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ካሊቅ። ያ ረቢ ያ አላህ በዲኮና ዲሲ ገበረ ማንሱማ ከዱ የሱሲን ዱጋን ዱጋዱማ Allahnis tokkuma Yesuus waaqa hin taane hin ta'us gonkuma Yesuus waaqa hin taane hin ta'us gonkuma Waaqa dhanaan jedhu yeroo samii jiru waaqa namaas jedhu otoo nyaataa jiru nyaanni siif hin malu yaa gooftaa razzaaquu kan ragaa hin qabne yaa waraal kalibbu kan ragaa hin qabne yaa waraal kalibbu Yesuus ka waa godhu eeyyama rabbiini Allah na jajnaani abboomame inni khaaliqa waa hunda hin qabu raafiiti Yesuus deemee rafe dadhabne dadhabee gaamnaafiin mee qaqqabii ilaali. Ija qalbiitiini Allah gooftaa hunda hin qabu mugaati. Isaaf maleen sagad inni waaqa kooti gaafa dadhabbi koo anaaf irree kooti. Isaaf maleen sagad inni waaqa kooti gaafa dhiphina koo anaaf irree kooti. Yelleeny baggoo seera የሚያመጻድቅ ባሪያ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ካሊቅ። ያ ረቢ ያ አላህ badii koo naa dhiisi gabbaramaan suma kedhu Yesuusin dhugaan dhugaadhuma Allahnis tokkuma Yesuus waaqaan taane ta'us gonkuma kan jettee naaf himte gabbaramaa naanaa ana malee kan galchu kananii jennata tokkollee hin jiru maaltu na gaafata Yesuusin dabale namuu firdiif dhaqa anaaf mi kan jedhe qur'aana haasawa namni shakkii qabu maa'idaatti argata dangaa dabartaniif gaafadhaa rahmata yoo gabbartanii argattan jennata yoo gabbartanii argattan jennata. Maariyaam kabajamtu kan madaalaa kaastu dhalaan addunyaadha ishee waan madaaltu. Anaamika kan kana nuuf hime Allah dhumaa ishee gabbaraanii maltu maaltu si rakkise kan kana nuuf hime Allah dhumaa ishee gabbaraanii maltu maaltu si rakkise. የለኝ በጎ ስራ የሚያመጻድቅ ባሪያ ደካማ ነኝ ታውቃለህ ካሊቅ። ያ ረቢ ያ አላህ badii koo naa dhiisi gabbaramaan suma hin kadhu Yesuusin dhugaan dhugaadhuma Allahnis tokkuma Yesuus waaqaan taane hin ta'us gonkumaa Yesuus waaqaan taane hin ta'us gonkumaa. Akkaana ya salaam ya salaam hafuura keessa nu galchite bar jaalleen maashaa Allah ahsanti baarakallahu fiiki jazaakillahu khayran. Support godhaa malee yeroo akkana deemin ማለት ነው jaallee support godhaa wallahi maashaa Allah ahsanti ahsanti rabbiin si haa barakachiisu.